Bada ijaanuu kan laali jee ija keessa laalin. Ayyee. Akka jan dhageesse. Dhageenye maal jaa? Nutillee ammuma ni faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa. Akkam taatee mi? Taatee. Hayyee. Aboo harkadhee gaa'oo. Bo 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 bo. Ooy, sabboontuu tiyya. Akkami jirta? Nagaya maali gaa baddee boo? Maal ofuma barsiisteetuma akkana dhabamta? Eessatti akka baddee hoo? Dalaguma akka si dhabamsiise? Waay maali dalagaan akka nama jiru? Boo. Maaluma kaafetan? Oo nama jala jennaan irraa qalbii gaa. Maali maali? Moo jala jennaan jedhan irraa hinaaftu? Maan jala jennee ofeeti? Kaafee nurraa dhiisii waan akkanaa. Dhiisi gaa nurraa yaate. Dadhabnee jira. Dhaluma biyya tanaatu janaa janaanu tana dadhabne. Hojummaan ta'e. Namni janaa janaa tana dhiisee jira namni. Ni fuudha namni jaartii Oo fuudhee jala takka itti bira qaba. khayriin jala janaa tana keessa jirti siif hin galini malee. Nama dubbisaadha maal taate isaati? Maal namni dubbiftoo? Mee xiqqoo ture si deebisa. Atis takkuma dubbifte. Seeti maal? Atis takkuma dubbifte. Innis takkuma. Kunis takkuma. Isin nama dhiisaa kaa'oo nama irra Iyyaa kaa na maan dhiisaa nagaa barbaaddan? kiyya na dhiisaa kaa maa isin dubbisaadhaan. Nagaan ofirra teettanii ofirra saniin teettanii obboleessa kiyya. Wayiin isinitti hima. Dhala keessanii. Dawwalee gisee kanatti nimtu isuu. Maal rakkoo qaba kana bilbila cufteetu achi keessaa waa kana. Maal nama godhe? Silaa wanni taasisuu deemtu waan biraati miti. Eeyyaa. Niin dhufaa achi boodaan si maarree jaa sanumaami. Mee ati sanuu haasaan jirtu maal goota nagaa Hin fedhu dadhabee deemee deemeetiin dadhabe waan akkana. Hiyyaa na dhagee. Barbaaddachuun suwaaba. Siin galle. Suwaabni akkanaa miti bara. Laal dubbadhu saqoon isa rafu jira maal ta'e kunoo. Dhiisi kaa namarraa abaarsan fuudhini. Edee isa bule. Maali gaa maali maali bakka malee irraa na kaaftaniiru. Eessa bultee ba? Awoo takka akkattiin dhungatu jira Amma siin mana maal na kaaftoo irrii barraa yaakee. Amma mana kana numtaa walitti kireeffatee mi? Duboo. Mana kana keessa ka bule ana qofa. Bakka feene bullaa obboleessa keenya bakka feene bullaa. Bakki bultan sun eessa? Bakka dhalaa bultan dhalaa dullatti as keessa tananii beektanii. Deemi barbaadadhu waa. Maal nu si dhorge? Wanni akkanaa kun sirrii miti. Ani sirriitti hima. Mana kana ganama tolcheetiin sirreessee ka'ee biraa gabbee maaliif kana godha? Iyyaa tamana tolchitu fiddi kaa duuba. Maa akkana laaqa tamanuu tolchittu nuu fida. Ta mana tolchitu akkamii finna? Tamana tolchitu kam finna? Eegaa ati asiin kaatee deemtee jechuun waa jana jaltee deebite. Inni asiin Uummata ajaa'iba qabu. Akkamitti ana ajaa'iba tana dhugatu jiru na kaasta. Maaluma nu kaafta zaa tanaan jaa. Aboo atis dhungoo manaa maa dhiisi tazaayiruu guutte. Makaddaa dhungattatee. Fidda kaa tazaayiraa mee. Tazaayiraatu guutte. Zaayira dhabneetu manaa amma seenne saahibii. Amma isin hundinuu na dhagaa. Hayyee. Hayyee. Laala karaa sirriirraan isin ka'a. Nu kaayimee yoo karuma sana. Biyya tana eega seennee as jettuu haraam dalagu jira. Hayyee. Maaliif? Wanni haraam dalaguu jalqabnee maaliif? Namni tokko yoo fuudhe haraam irraa walabata. Achi gubbaan addunyaa tana gubbatti wanni ati dalagattee fi wannummaan hundinuu barakaa siin qabdu. Namni haraam dalagachuun. Maaluma haasawaan jee gurbaan. Aboo. Maalum natti haasawaa oolu. Ani haasawaa jalaatti deemuun fedhu. Tokko. Dhageessanii? Haraam dadhabnee ni fuunaa ni fuuna. Aboo sii mi haraamiin dachii gudu nuti deddeemachuma tana nu wayyaadhaa sii hangafni keenya. An dadhabee gaa. Hangafni keenya sii. An dadhabeetiin jira harma. An xiqqoon hin deddeemadhan mallee. An garuu waan xiqqoon Deddeemachuma tana naa wayya. Deddeemaan sin baaftu. Wanti inni isin himu maali? Biyyattuu eegaan fuudha ga'ee. Achi qabi kaati miilla isaa. Oon irraa gadi taa'ame. Eegaan fuudha ga'een biyya irraa ba'e. Jechi kiyya isin hin taane. Nu ta'a inni egaa. Mee silaa wanni Ni fuunaa ni fuuna. Ani fi deddeemachuma tana naa wayyaadha. Ka fuutaniis fuudha. Isinirra laaleetiin yoo ani fuudhu isin hin deddeemadha. Wanti inni nan dalagu tun takka barakaa hin qabdu. Aboo isin kan fuudha irratti isin irratti ilaaladhaan jiru faayidaa isaa isin irra laaleetiin fuudha hanga sun hin deddeemadha isin fuudha. Ati faan bari numaatu kuttee umriinis. Ati tanuma jala deemtu akka hundaa. Isinirra tanumaa irra naa wayyaa. Awoo nu wacii naati mee na dhagee'a. Amma Ni fuuna ni fuuna kalaas takka walitti illee maan ta'a ni fuuna. Kalaas hin fuunaa waan Lakki takka walitti hin feenu obbo obbo. Yoo kan dhabne hin fuunaa. Dhayi waadaa dhayi. Wayii si dhaammadda saahibii. Dhaamadhu waan feete. Yoo lama harkatte ta kanaafiti. Ati bakka hunda deddeemtaa mee? Akkas hin jenne gaa. Niin fuudhan jenne. Niin fuudhaa yoo harkatte haala san naaf fidee. Ta inni nuuf fidun fedhun. Tuttuqee fidannu. Awwa obboleessa kiyya ati naaf fedhu. An faayiduma fuudhaa ta'e isin fuudhu isinirra laalladheetiin deebi'ee fuudhanis. Kalaas. Anu boo kun tuttuqee nuuf fida. Anu dhalaa isaan fedhuuti. Gattaa hime gattaa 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 gattaa. Eessatti hin gattaa? Hawan garaatti irratti yaa kashirratti ta'ee yeroo jirti har'a. Eela asaasa wal keessa ciiftee haa uummati maa jettee waliin beeka. Akkaan heerafti yoo wanni isa harkaan qaaxara bultii. Dhala jinaa jinaa bultii hin beeka. Ittuma bara dhalaan bira jirtu silaa ittuma. Aboo akkasitti inshallah ni fuunaa ni fuunaa. Ni fuunattanii. Fuudhuun dirqama. Hai. Ni fuunattanii. Isin cufti ni jala ergaltan. Boo. Seena. Askottu. Suuna jala qasee sina kaasuu deemtaa obboleessi. Walumaa jiran mana wantalaatti kun gaasatti qabu. Dhaalammaan tana hedduu yaadaan cinqamaa jirra. Isin hundi. Ilaa ammaan tana hundi keenya maaliif nutiin kun amata 5 guutuu mana kana hojjetan jira. Ijoollee tana. Amata shanan kana keessa guyyaa 2 3 4 yoo akkana mana kana bulle nuti hedduu bulle. Kiraa mana kanaa naguma kafalu jira. Maaliif? Ani isaan deema har'a ganda biraatiin bula. Ganda keeyaatanii bultanii. Ee. Hayyee. Xiqqaan kunis asii ni deema ganda biraa bula. Jaartiin qabdan mana keessa. Kunis ni deema ganda biraa bula. Dhiigaa ijoollee. Akkasitti maaliif inuu ammaan tana arraan tana faan mataan na dhukkubu jira. Achiin mataan na dhukkubeetu dhufe bakka adda adda kuusan Ee. Humaa dhabdee. Tanneenis akkuma kiyyatti mataan dhukkubu jira. Yoo waan kana hundarraa'u dhalaa kabajaa qabdu agarree fuune. Waan kana hundarraa'u walaba ta'an. Irra wayyaa. Egaa amma tokkoffaa bara akka nama maraatu ta'u jedhamu miti akka nama gartee maal nama akka tan kan tokko. Ee bara waa tartiiba qabda yoo amma kan silaa eegi. Akkas ta'u jira. Kanaafuu amma nutis fuunee akka warra jaartii qabu kanatti qalbii takkaan dalagannee gallee jaartii teenya biroo teenya. Amma daleena daleena. Maaleen kana biraa yaa. Maaleen keenya kun kana biraa kutaa hin barakatu waan akka illee. Amma yaaduma yaaduma sanii akkana sun godhe amma. Kanaafuu mee gaafadhu. Ani kan isin jiru carraa na kennite. Ee ani kan kophaa ta'e kannadhu. Saayiboota kiyya kana yeroo dheertuu hojiirra yeroo dheertuu hojiirru keessa deddeemmanneetuma jiran magaalaa kana keessa beekte. Arramma guyyuma keessaa egaa fi na fidan fuudhuu qabnaa. Aboo ka fuudheewu torbaanuma takka jala teessi. Dhalaani nuufi warri fuudhees tokkumaa dhiisa deddeemmachuma kanaan nu wayyaa'in jechuun jira. Durii kaasee asuma keessa achuma deemee as deemee haraam kana dadhabnee jiraate ati waan yoo waa agarte kan nu geesse. Inni gaa Akkam? Ka halaal barbaadannaa waan isin Ka halaal barbaadnu nuti. Hoo. Karaa seera qabuun Kan nu geesse. amma isa karaa seera qabuun karaa seera qabuun fuudha feetan jechuudha. Fuula feenee nuti. Du'a inni ho'isu Awoo isin dhiisu kaa obboleessa. Deemee barbaadannaa. Isaan irratti ilaalachuu fadha. Yoon tanii ittiin deebi'anii isaan irratti fakkeenya godhadhee fuudha kan isaan hojii fuusifna. Muumee alama. Amma gaa ijoolleen laal. Ijoolleen ijoollee diina jira dubbii. Ijoollee ijoollee nagaa. Ta kabajaa qabdu. Kabajaa qabdu. Nu geesse ka. Mataa gubbatti isin deemti. Aboo. Ganda keessa yaa'u bartan gaa yoo dhiiftee biraa yaa'u baattan. Guyyaa san booda gadi hin bahu. Guyyaa san booda. Gadi hin Halaali baanu. ammas halaalii buutan amma halaali. Boo. Hala mukasa. Kalau ternyata tuh makan di sini lagi. Manni as mana as manni kichaa kichaa nama laata kichaa cuudha bira. Eenyu sun? Eenyu? Dhufne. Dhufne bar. Seena seena. Hai, maal yoo ta'u laa turu seenaa kota. Kophee baafadha. Baafadha. Si baafna. Yaa si baafadha. Mana kana isaa deemu. Mana si. Suuqii kota. Seena agga. Hai, seenii. Mana kana seenaa yi? Kota seenaa. Seenaa. Laa taa taa jechuudha. Taa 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 yoo Teessumaan teessee keessumaan tun ijoollee keessumaadha. Teessee akka keessumaa godhan narraa godhi. Ayyee godha taa'e. Waan nuti ni fidee. Balbala irra taa'ee mee. Keessumaa ijoolleen tun godhee Qabbanoofti akka ijoollee keessumaadhaan nuu fide. Narraa keessummeessa ijoollee tana. Callisaa kaa'u. Ijoollee keessumaa tana wayii wal beekta. Hojii wal beektuu hojii wal baratta. beektu wajjin wal baratta kaateeti bishaanii fi wanta takka diddaaf wajjin wal baratta san booda. Oh, ijoolleen tana dubri kiyya kanneen isin jee kana agartanii mi? Arginee. Laal gaa ijoollee bisilee bisii Ajaa'ibatti. ijoollee bisii bilchaatti fakkaatanaami. Ijoollee gaa laal heeraa fi seeraanii itti haasoytan. Akka keessan miira samii xuru qabaa haa lafa. Yoon asuma dhufee as wajji wal baree ijoollee. Wajji wal bara egaa kana wajji wal bara wajji haasaa. Laal ani imma Maashaallah. niin deemaan immaan deemeen. Nagaatti. Deemtee? Awwa maal lama wal faana ilaaltu takka kana. Ani takkumaa qabachuu dhufeera. Kanaafuu gamaa ilaaltee ilaaltu. Oo jarri kun dhaqeetuma jidduu naa seene hin qaanfatu. Qoy malaan dhaafi waan kana naatti nutti ifaa jeer. Awoo kingeeti. Inni mucaan kun dhaqee lamaanuu fudhate beektaa? Asi kimeeti naa amala isaa beekaa narraa nu oofa. Saboo sii yoo haqa qabaa ho'i kottu asitti as deebi. Sii haqa irraa qabaa bara. Oh, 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 oh. Bakka kee maa gadhiifta? Saahibiif kabajaa. Maali? Kabaji lama fudhatu waa hin jirtu. Kanas takkuma fudhan. Okay. Bareeddu akkam wal waa godhan. Tanan dubbisiin gaadhi. Aboo callisii. Tanan naa qabate. Ilaala karaa mirga keetichi deema. Mirgi kiyyaasiin ani tanan qabadheera. Ajaa'ibuma fiddeewati laaliif kabajisiin jiyoo. Maal laata? Maal? Akkanatti maal siin jedhe gara na sillaalin. Sunillee naa dhiisi jaboo. As illaalinii jedhee bari. Sunis na dhiisedha. Na dhorkuu keessa jechuudha. As illaalin gara. San fudhu siin jedhee sii dhiisee mi? Aboo waliin qaanessu nu kan dambaa jira. Isa irra oofadhu akka gizee duraa sanitti. Awoo cijii kaa. Moo gattaa nurra. Siin banana cijii cijii cijii. Duraanii tanan fudhadhe duraanii. Maattu si jala seete chiinu jidduu kaatee lama jidduu seenuu. Ay. Harka kaasii. Dhibba dhugaati. Haalli kun waan akka haa jiru mee? Tokkoon keessan gamana millattanii isin hin beeyne. Duraanuu fedhattee bare. Yalamti fara gooyitaati. Duraanuu fedhattee maal si biraa bare. Itti wal laaltan. Hin dhabee jira. Ammas deemteetti. Eessatti hin qaba? If eeggadhu jettee ilaal quba kana keessa keessa siin kaa'ee ilaalan. Uummata kana gartaami ilaali uummata badaa. Tamam. Ni beektaami uummata badaa. Ijaanuu kan laali jedhe ija keessa ilaalin. Ayyee. Yoo qofli eeggadhu. Haafme. Achi kaasee achi jala tan fudhadhu. Bishaan naa fidi yaa. Ati semua, ati semua kena kena. Go, hai. Kena lagi Hai, kena. Hai, kena lagi. Warra gama kiyya kana silaalaniitiin daaraa isaan godhu ta'a. Namni wanna ta'u hirkataa silaayis. Alhamdulillah rabbi itti naa jiraate. Awon email Waatiin irraa callisee amma kaa fudhatte caccabaa. Aboo caccabuu fayyan duraa duraantuu caccabuudha duraanuu. Harakaata godhame. Manuu kiyya sanitti deebi'aa. Jaarsollee bakka baddu. Kun ajaa'iyyaan nadhoon duraanuu nama akka kiyyaa kana beekti. Mee kunoo egaa naaf isin karra dhiiraa. If goggodhanii ni foon nyaannaan. Deddeemmachuu xiyya tanaa isaan caalaan jeen. Ni deddeemmannaa mi'ati. Deemannaa. Akkanaa siin jee. Duraanuu kanuma akka keetii kana malee darsamaa ol guurratee deema. Maal beekan boo kanneen. Ni fuuna jedhanii eja kuna godhaa. Aboo meeshaan maashaa Allah. Kana jedhu. Aboo anillee firraa kuchiiseeti isaan hin deebisini. Kun harka kee xiqqittii xiyyaati amma tana fuudheeti niqaa irra buufadha amma. Arruma goonaame ayyee. Ayyee. Okay. Akkam taateemi? Taatee. Ayyee. Aboo akkadhee gaa'oo. Gurri maal na dhageesse? Maal? Akka jan dhageesse? Dhageenyi maal jaa? Nuti illee ammuma nu faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa haa guutu. Aamen. Nu faal godhanna habiibti. Ayyee. Milkaa'u qofa daakhan jira. Walumaan adda. Meeshaa akkanaa hoo meeshaa manaa kan nu harkaa baaftee maqaa keetiin nu harkaa bahe tokko jedhe ammas ammoo deebisuu dandeenya. Akkamiin jedhe maal hin jiru Namoota yana gala keessa haa jiru. Maal hin jiru amma gisee amma kan nama kana qabu malee lakaan hin beekame. Kan beeknu. Irra raaftaatee asumatti lamaan atu beeka. Wallahi. Qoy ati silaa jennee qoy jarri if qofaaf nyaatu barbaade silaa ariifummaan akkana si jedhe. Kana siin jedhame. Waliin dabnee akka duraan mana keenya sana dachaan nama mara kalas. Walumaan dabnee tuma mi'a ta'e. Ee yookaan waliin argatu yookaan waliin mana keenya dacha'u.